Naafiyaad gaafa Dooktar Naafiyaad fuudhe Dhaqaa feesbuuka isaarra arlaalaa. isa haadha manaas arrabseetiin jira akka aadaa keenyaatti dhukkee irraa kaasee. Irraa qunciseetanii bar. Utuu ganda keenya ta'e cidhi keessan kun kunoo laa akkasitti arrabsamtu jedhee Dooktar Naafiyaadiin. Intalas. Ati amma arrabsamtee ganda keenya yoo dhufte bareedaadha. Wallaahi maccatti heerumi ati. Yaa'u bultiin hireedha miti. Kutaa fedhe haa ta'u. Ani hireen kiyya tuulama taanaan sokke. Garuu ana na jaallattaa miti. Nan jibbitu miti na jaallattaa boodatti dhumna. Garuu nan jibbitu. Maaliif si jibba Aleksii? Sin jibbu wallaahi. Kanuma afaan kee irraa dhaga'uun hirribaa kaasuu laata. Maazari. Maazari. Maal godheen hin baase isa? Jechuun Hin jiru bara irra hin jiru bara gaa ni bareeddi laal silaa laali nyaara siifaa. Funyaan irraa xaragan doozarii doozariidhaan. Maal jette Alex? Birqoo laal nyaarri kee faani bareedaa funyaan maaf sirraa xaragan wallaahi maatii kee. Qoyi. Funyaan qarqamu hin jiru hin ture an. Kan ammaa farda wayii sirra ejjate wallaahi. Magaalaa Jimmaa jirtaa? Waan baay'ee diigame. Nama narra ejjate. Jimmaadha waan baay'ee diigame tarii sana diiganoo ta'e. Jimma jirtaa? Dhaabi dubbii akkanaa. Ati ati akkam akkana sodaattu taate samakki maali mucaa godhattee? Waa tokko hin sodaadhu wallaahi maal sodaadhe. Rakki booda kan jimmaa dhiisi gaalee dhiisi. Dhiisaa innaan nan dhiisa. Gasti gasti gastii nuu bani gastiin dhufa maki gastii irratti nama wal fichisiifna amne. Kottu ayyee. Gastiin Kirikkirii jira akka kottu. bakka kirikkirii akka jalqabne malee geemiis namas hin qabnu birqii samaatti ati hin turtaa takka takka haasofnu. Kottu bakka kottu kottu ni ani Alex duukaa miliqi maakii duukaa miliqi ati. Ishi qoy takka haasofna. Taa'e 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 nan sobe hin deemen. Ishi waa'ee funyaan keetii kana haasofna wallaahi. Waa'ee funyaan keetii. Eessa si dorqisaa? Maal jechuu dhabsaa koo? Maal funyaan kan koo argasee jechuudha namni tokkottuu hin himin. Isa iyyuu nurtaayi. Cubbuudhuma illee hin sodaatu nurtaa waan waan mana geessu. Uzubillee mshiitu. Innaa akka diqqootti intini narra ba'e barteetta. Namicha wayiitu intini jedhee ture. Namni arge hin jiru. Lafuma irratti natti narra ejjetee ba'e. Achi booddee akkana cabe malee akkas hin turre duraan. Ijoo taap naa godhaa jira mee wamti ta'e. Please. Taap taap naa godhaa mee naafis. Kanan jedhu. Funyaanii baay'ee bareeda. Argitee laa wallaahi na jajaaru. Funyaan kan koon bareedde wallaahi yoon bicatte malee. Miti Alex. Ilaa isa si janajjanuudha daar daarii irra deema haruudhaan akkas jedhu. Thank you. Mata qashtii. Takk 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 takk. Bakka amma geemiin taphadhaanis nan Wara maafi mushkila. Ani koo maal ani koo warqiidhaan dorgoma onnee kootiin dorgoma. Ayyee. Laa warqi isin hin jenne ani. Warqi isin hin jenne. As fidee Wanta si warqii baasu tokko fidee. wanta si baasuu danda'u tokkoon dorgomuu dandeessa. Wanta si baasu tokko fakkeenyaaf amma harka ati filannoo Itoophiyaa keessaa takka beektaa? Maali addanii qoomeen wajjin. Amma obsaanii obsaan bitameetu walumaa galatti haa ta'u ani inni ta'u rakkoon qabu garuu ani amma femeesitti ergee jaarsummaatti ergee babbaladhee maaloo kan kootee kaa na didde kaa maaloo kaa imoo dha bilbila ayidalla. Bakka yoo na didde na Maki didde. ati yeroo laaltu makiin nama mana foonii hojjetu fakkaatti moo nama dulatii hojjetu sitti fakkaatti moo yaanta ልብ ምን ታደርግበታለች? onnee kee maalitti gooti isiin dulatii irraa hojjetti moo Warqiin isin dhufa jaalalli warqiin isin dhufa dhaggeeffadhu. Manni isin dhufa. ፍቅር ነው Waa'ee manaa miti. እሷ ያለኝ ነገር ፍቅር ብቻ ነው። Onneen onneen maal isheedhaaf fayyadaadha gaaffiin koo. Isheen Warqiin isee maal fayyada? Biddeen ta'aaf immoo jaalala ta'aaf warqiin. no warqiin ikkoo irra hafeetu bar Al- hafnaan Alex yeroo yeroo tokko yeroo tokko biroo kiyya waan godhuu qabdu amma Waan kan si ta'u baasu godhan. Gaazexeenyaa bitamaa waan dhaggeeffadhu. Mare kun maaliif jenna dhageeffatu qab mirga dhageeffatu dhiisu mirga qabda. Garuu ulaagaalee guutuu qabda. Libbeen goggoyduun humaa hin qabne. yakkan. Biddeenni waxii hin qabne waa tokko hin fayyadu. Maaliif jennaa hudhee ajjeesan harkaa intalan hin jaalanna waan ta'eef. Waan irra dhuydu wajjin. Waan uffattu wajjin, waan kaayattee miidhagdu wajjin, waan jaalalli keessa irraa bareedu wajjin qabattee gaafa dhufte filannoo kana carraatti aanuuf moohuu dandeessa. Garuu Akkas suuraa malee nuti hiriyaa ishee anamma yoo dhuman ofii kan kootii fuudhullee baadhe namni hin taane akkasii fuudhu ni eeyyamu. Nan ajjeesa nama sii fuudhu sana nama hin taane taanaan. Isheen akka hiriyaa isheetti uffachuu qabdi, akka hiriyaa isheetti bareeduu qabdi, mana bareedaa waan nama waan hiriyoota isheetii gadii keessa jiraachuu hin qabdu jedhee namana. Ofuma kootii yoo fuudhuu baadhe illee numan jaaladha. Abbaa manaa isii wajjinan jaaladha numan barbaada. Si galee? Garuu Nama garuu biraatti Alex heerumte garuu Alex waa tokko si rakkinatti hima. akka isheen galtu hin barbaadu. Wayyee. Ayidallee maamma nama see fuudhe nan ajjeesaa jette amma immoo nan jaalladhaa jette maal inni ati? No, Dhaggeeffadhaa hundi Okay. keessan nan jechuun ajjeesa nama see fuudhe yoo nama jechaa. isiidhaaf ta'u ta'e waan gaarii isiidhaaf godhu yoo ta'e walumaa nan jaaladha achumatti callisee. Garuu Mala nama hin namni taane jaallate taanaan namni jaallate giximii kan danda'u dhuftee laa si si galee wajjin giximii kana si tattaraaree wajjin foonoo kan dhuftee naquu hin danda'u. Ayyee. Akka Alexitti dhaamsi si qabu waa tokkotu jira. Ni beektaa namni kun nama qabsoo keessallee ture. Nama qabsoo wajjin bubuqqisii irra marsii irra ture kana onnee isaa fuudhuun baay'ee ulfaata. Hin jalqabde malee hin xumurre sitti hin fakkaatin. Fagoo jirta. Kanaaf ammoo tokkoffaa jarjarurraa waa hedduu jechuurraa akkaataa itti godhuu qabdu halkaniif guyyaa baqqaa pilaanii irratti haaraatti hojjetu. baafatte irratti baafatte irratti baafatte hojjechuu qabda. Sa'aatii dheeraa Dalagaan si hafe kiyya amma feesbuukii irra deemu tiiktookii irra dhufu. Waa'ee kana makii. waan kana waan ta'eef amma beek ati dubbattee miti yoona 250 akka ijatti babaasaa jiru beek. Anamma Dhiisi. Dhiisi anamma jarri. wanti kuni mana bittaa miti wayi lafa bittaa miti wayi sangaa Yo, bittaa miti assalamu jaalala. alaikum Ayyee. warahmatullahi wabarakatuh. Investimentiin koo waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Investimentiin koo kana booda Akkam nagaa jirtu? nagaa alhamdulillah nagaa maaliif Alhamdulillah rabbil alamin baga nuu jiraatte. Maali mana namaa keessa jirtanii bar nama jalaan hin kaatanii? Keessummaa dheetuma isin eegaa jira mana namaa keessa jirtanii. Hai. Kuni giddeetaa ta'e ijoollee soddaa jalaa kaanee kunoo. Maal Innaa soddaadha abboo mana jaartii tiyyaa keessa jirta? Maal haasa'aman? Ani isin isin haa taphat isin haa taphattaniif calliseetu maal? Maal Maal ta'e? Obsaa akkamitti jaartii nama kennita qoyi? Ay dabbaram? Amma amma la obsa dhaggeeffadhu obsa obsaa gaazexeenyaa isa bitamee dhufe kana. An amma namni tawadaddaree dorgome. Dhiisi. Caalbaasii miti Maki wayi እየተሳካ ነው። ፕላናችን እየተሳካ ነው። ልፈናከት ነው ሰው ቆጳያቲ ወራቡዳ Ani do laa ani dorgomsiisaa miti. Garuu Ara jabatu kaatamma dorgomii jettanii dorgomii caakkaa lixii maal godhii maal akkas miti jaalalli finni sun tokko miti walitti hin fidina. Ayi Mee no. afachame waan naan galle tokko waan naan galle tokko gaafadhu yeroo tokko dhiifama. Maki Maki jirtaa? Viidiyoo banii yookiin No Wallahi ani dukkaneeffadhee ciisutti jira. Halkanii bar. Bakka dee yookiin viidiyoo banii yookiin gabbu isaanis viidiyoo bananii jiran yookiin banii yookiin gabbu akkam itti warra faamilii faamilii maal Maki jettan? Nutillee asirra anamma haqa tokko sitti himuu gaagguu takka takka. Sagalee kee qofatu sagalee shamarran natti fakkaata malee eeguu takka takka siin shakkaa baran. Wallaahi. Dhiira faana natti fakkaata bargaa. Biyyee nyaadhu yaa biyyee nyaadhu. Kuni wala moggosuus miti kun wala moggosuus miti kuni yaa ijoollee durbaa qabsa qabsoo kun taatu jechuudha moo maal sagantaan kee? Waa'ee wala moggosuu Maal miti. sagantaan Ani kee? Dhiira durbaa qabsaataa? Wallahi dhugaadhuma dhugaadhumaan shamarreedha miti. Maal jechuudha? Wallahi kakadhu. Indee maal jechuudha? Amma si gabbusuuf miti. Namni Maal kana bitamee dhufe kana. Obsa. Aboo nama hirribni na qabe bakka rafuuf hin deema. Suuraa kee immoo girgiddaa irratti maxxanseetiin jira. Sin garsiisa booda laayif. Akkasii maakee galatoomaa yaa gammana gachitanii yaada kiyya narraa fuutanii. Hin badiin gaayaa. ፈታ ብለናል፣ Hin badu hin badu እናመሰግናለን። hin badu. Wallahi rafuutti jira malee ni bana. Naawran naawran. Maakiin dhiiraa bari. Way Akkam feeti maakii jirta? akkam. Kuni fidee suuraa jaartii xiyyaa indoon profaayilii irra kaatee Jaartii dandeetam eessatti jaartii ta'eeti? What? Ishii mee harka sana ol qabi, harka kee kabitaa ol qabi. Maal jechuu barbaade? Baafatte qalbaatti ani sii godhe hin baafatte. Hin qabiin. Haasaa gadi waasaa addatti. Waa'ee maakii keessa ilaallatu. Maal jedha? Alas. Orommii walaate gaa. Sin beekne bara eenyu ati? Viidiyoo bahi mee Hakim. Sin beekne. Wallahi ciisutti jira. Qullaa jira, maakii qullaa baa. Halkan qixxee bar. Qullaa maalirraa Dukkanaa sana. jammartee huccuu uffattee baata malee. Ifama ishee. Copy link naa godhaa ishee. Dhiifama wajjin. Copy link naa godhaa viidiyoo akka jiru. Akkasi gaafa sheeriin nurra qabde nuti fiyyaa dhufna akka saree maraatetti jabaadhu maaki. Badii. Obsaa koo thank you dhugaa. Baay'ee si jaalladha dhugaa. Hojiin kee baay'ee natti tola. Dheengadda mana koo gaafa dhufte waa si gorseen ture. Yaa galgala mana koo taasofnaa rakkoon qabu. Jabaadhu ishii dhugaa. Baay'ee si jajjabeessan iyyuu. Follow Amma si godhe. amma yoo barbaade. Okay, Kun kootu follow keessan godheen amma yoo follow godheen obsaa kana. Egaa maakiin harka jirti na bira kootu ati amma dubbii dhiisa. Alex deemee miti na bira kootu. Lakki lakki lakki. Haati harka rabbii. Isheen harka rabbii qofa jirti. Barbaadu nama tokko. Dhiisi karaa kana na babbaliin. Haayyaa akkasi jabaadha yeroo gaarii. Eesh ayyee thank you. Galatoo maakii qaalitiin. Ayi galatoomaa hundi keessanuu. Ayi bye bye guys. Yommuu jirta? Maakii bareeddu. Maashaallah sirraa bareedeera ammoo. Galatoomi. Yommuu jirta? No, isin yoo deemtan jeeti ani ganaa xiqqishoon hin Kophee ani sii godhe isaan garuu mee harka bitaa sana akkanas qabeeti. Hin baafatte, halkan halkan hin baafattan si'a. Eenyu ati? Sin beekne bar. Maal jedha namichi kun maakii sammuu kanatti kaasaa bar. Si hin beekne baran. Mee fakkakkee jedhamee suura si kaafadha. Xiqqoo si qadhu mee si kaafadha, suura si kaafadha. Qoy. Kana si Namicha kana baasi. Wallahi. Kana si xiqqoo si makkee qoy. Na kaafatin, suuraa maaliif na kaafatta? Akkana jedhe, fakkakkee jedhe ka xiqqoo si. Xiqqoo si Njoo. qadhu. Atumsiisuuf wallahi footoo koo fudhate. Wayita aartullee simarra bareedaa qoysi. Suuraa kee irratti jechuudha. Suuraa dimni. Paste Ajaa'iba. copy dha. Maakii an kolfa jaalladha. Baay'een kolfa barbaada baay'ee. Baay'ee kolfa. Yaa anillee kolfuu hedduu jaaladha baay'ee wallaahi. Yaa akkatti ijoollee Oromooti. Wallahi wayita aartullee simarra bareeddi. Anytime. Kamisila. Eenyu anti? السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Boss. Yaa saahiba kiyya, galatoomi ma shugutiyyee nana keetiif hedduu galatoomi. Hakima hancamaan akkanaa kun qoosaan akkanaa kun das nan jiru. Suuraan tuni naan taane irra kaasi bro. Maakii teenyaan akkanatti wallahi shugutii teenyaan akkanatti taphachuun kun hedduu hin bareedu. Sobaa Kabiraa yoo bitti daallaa lammee suuraa san laali tana laali. Yaa Hakim. barmaatiin gizee aartus ta'ee gizee kamurraa bareedaa basa. No, never, bro. No, no, no. Rakas, yeah. Okay. That's my, that's good. Wallahi, ta'u maakii shugutii teenyaan taphattu. Abshir maakii teenyaa shugutii teenyaa. Walumatti qabnaa maal jechuu barbaaddeeti saayif. No, bro. Yani akkanatti ati gisee rakiise dassi jaa. No. Naa jaallate gurbaan kun laala gartee. Ayi. Rabbi si eebbisu wallahi. Ammati maal ufte qoy. Abbaa asoo isin sin beekne sin jettu. Egaa sin beekne osoo hin jiruun suuraa Yaa akka suuraa kaasuun waan biraa nama fakkaata. Inaaffadha yaa inaaffadha laa commentiin inaaffadha jalan argaa jirtanii miti homaa miti rakkoon qabu. Inaaffaadha. Argaa Okay. aruu akkanatti Hinaafuu sani shugutii teenyatiin hinaafee malee nama biraatiin hinaafne san hundinuu. Galatooma. Hawwii hawwiilu. Of Inni eega booda hawwiilu. dhufee si jaalata dhugaadhaa. Jaalalaal. Dubbisi namni akkanatti beekee bari jaalala nama keessatti arganii. Mucaa dhiisaanii min maalet ነው? Yaa hin beekan Eenyu kaa kanaan jaalala ana dhugaa. eenyuun jaaladhaan maal fiddamee fidaamee waan fiddan san. Hai. Palab. Atinillee mosaayiwa. Anaaf sitan ol goote maqaan nuu qabdi reema. Ati maal suura? Bakka asiin gahu maakbeel suuraa kiyya kaasigaa irkattee bar makaddaa godhattee bar. Sila Kaasee bar suuraa kee irraa kaasee. Hin jiru suuraan kee irra. irra maal Irraan kaafne maki. Irraa gateera bar. maal irraa gattee irra jira narra ciqilfattee Maaliif fakkaata? Kan biraarra kaa'e. Shugutii teenya guddisnee cinaa dhaabbachuu faa qabna malee.